Footoo siif hin ergan hin qabne. Eegaa. Laakki, akkana siqi, akka malee akkana siqi, mee akka reefutti suuraan kaafadha lubbuu. Gara meeqaa jettaa? Dhugamaani suuraa kaafadhaa siqi. Maal Ayee jechuudha? lubbuye. Nagarsiise iyyee nagarsiise. Hin amanu, na sobu jirta, nagarsiise fatiyyee mee. Wallaahi bareedda. Agartee? Wow. Allah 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 Allah. Allah fatiyyee wallahi. Normaalii Maal. kana dha. Buskutii. Hojii tee nyaadhu. Hojii tee nyaadhu fatiyyee. Wallahi waliin baasu, ani bakka kana malee fayyadamu lubbuyyee. Dafi bakka amma maallaqa na argi, kana abba darzanaan bita bakka takkatti habba kana shan shan darsan. Ammas lubbuyyee, ammas na kaasi abba takka. Asii kaasa. Inde akkana kaasattaramtee bareeddu komborsaattoon muluun intini akkana akkana baasti erma maalii erma isiin jedhani. Mee. Saba kaasi qabee lubbuyyee. Mee istaayilii. Jijjiiri istaayilii. Istaayilii jijjiiri. Hin taane kun. Lubbuyyee. Oh. Hayee. Ishtu kushummee. Waye waye, suk suk suk. Iyya suk. Istaayilii jijjiireedha araba. Istaayilii akkam? Istaayiliin beeku Bareedduu taate har'a akkamii suuraa si kaafadhe. No. Hay na kaasa kaa. Mee mee. Kareefuyyuu istaayiliin bareeda ture. Kareefuu bareeda ture. Akkana hayee, akkan na kaasi. Kunoo lubbuyyee. Dirree bohaartii waa jedha harka antinii keessan. Asiqi istaayilii isa fagaatte, achi fagaatte. Achi fagaatte asiqi. Hayya, asik asik, moobila keessaan seenaa. Hatta hayee. Filaaworii 300 naa kennaa mee 300. Filaaworii 300 naa kennaa faamilii. Sit. የሰው ብራንድ dhugaa dubbachuudhaaf qaalii namaa Maashaallah. nama yoomuu bareedu. Wow. Laali. Ati bakka Intalli tuni- ana na hinaafsisuuf akkana gootaati. Intalli tuni fuulatti waan dibanne dhageettee, fuulatti waan dibanne, jeessoo hin dibanne, qabaa ganna dhiisaa hin jenne, akkuma hirribaa kaateen lat lat shat jettee gadi baate akkanattuu abbaa feete jaalti. Maashaallah wallahi gumaa kiyya hedduu takka galatame na faarsi. Anuu si faarsuu mi'a dhaga'ee. Ee, mee na faarsi. Guma amma guma follow na godhi wallahi. Tifama. Dhiis taaree gumaa. Ayyee, na faarsi haa. Lubbuyyee. Wayyee. Lubbuyyee. Wayyee. Bakki gulummee. Wayyee. Lubbisha. Ana akkasuma faarsuu beeka. Osa maati osa. Gumaati na faarsi. Lubbisha. Wayyee. Hoojituu tiyya. Wayyee. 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 Caccabsituu tiyya. Wayyee. Jaalala kennitee fudhattuu tiyya. Wayyee. Ambaasaadara jaalalaa. Wayyee. Oh my God. Gabaabumatti fuulli kee kun yoo xiqqaate osoo akkanarraan sochoone fuula waggaa 70 jiraachuu danda'u. Osoo xiqqaa guddaan kajeelu. Dhugaa rabbi, dhugaa rabbi. Gabaabumatti akkuma reef hin jedhe sallaali, akka addunyaa aduun isa barbaachiftutti ati na barbaachiftu. Way bade kaa, ee bade kaa, ee bade kaa, orma sagalee naa ta'a. Wallaahi gumaa hojii tee nyaadhu. Yeroo akkana siin jedhu laal, sobuuf, fakkeessuuf, akkeessuuf, laphee timaatima gochuuf osoo hin taane, waan osoo qaamaan illee walitti dhufne qabatamaan si garsiisu. Baay'ee ani yaada kiyya. Arrabaan ibsachuu hin danda'u beekte. Hojiitti amanaa, Bakka gocha si amanaa. amane wallahi akka nama Jaalalli immoo tokkotti ilmi dhageeffadhu namaa. sitti himaa. Jaalalli Amantee waa bakka lama fidaa amantee jedha. kalaas. Dhageeffadhu. Hayyee. Dhageeffadhu. Jeneraalii numa hundaafuu gorsa ta'a. Mute godhadhaa kun. Mute godhadhaa. Laan godhatiin uffatiin nuti Laali. haasoo baashi. Anaan mute godhadhaa. Maa hinaaffaan as jidduu kanatti wanni waan biraa keessa seenuu fani. Laa dhiisi kaa. Fatii laa fatiyyee. Hin godhin kaa. Ilaani yoo rabbi jedhee walitti dabalamne jechuun barri jireenya kee guutuun ifnana gammachuu malee gaddi hin jiru. Gara manaa ba Ol malee gadi hin ani manaa jiru. ba'uu jedha. Manaa ba'uu jedha. Sa'aatii 24 kolfaa taphataa ofirraa bashannantaa. Jaalalli amma namni kijibaan qilleensarra haasa'u kun lafarratti qabatamaan maal ta'a, maal fakkaataa, akkam jiraa ka jedhu nama gochaan si garsiisuu danda'u ani sii galee. Ani gumaa takkaffaa waan inni itti sitti qirna jee akkan sin jaalanneef beektaa? Takkaffaa qaala kiyyan gootu takkaffaa viidiyoon banadhu. Viidiyoo banadhu. Maal argatta viidiyoo yoo baneetu? Viidiyoo banuu kiyyarraa maal argatta? Bu'aa isaa naaf himi ishee. Waan takka hin argadhu lubbuyyee si yaadee jira mee banadhu viidiyoo. Nutti dhufee callisi. Nutti dhufee callisi. Xaabiyaa jijjiiri nutti dhufe. Hojii tee nyaadha ogumaa numa badaadha. Waanuma carraaqatte nyaaddooti. Ameen ameen. Guys follow me, follow me, follow na tolcha barakattani. الله هذا البضانة نايسي تصبح وكك عمش أرض راحو. Hayyee hagee qabattee hoyo. Arafisha Hayyee wayyiyyee way hayyee hoyo maraba. Teta hai. Alhamdulillah waa kheer. Wafi anti. Asumaalee magaranii. Kaale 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 majjirro Finfinne kaale. Hayyee hayyee. Ati Finfinne Anza hati taa Finfinne walla walla ana Finfinne. Maqa ilaahi. Walla. Alla beeris gaddaa. Maasha Allah tabaarakallah. Walii galan alaa galan. Walii galan. Afaan inni beekuu fi inni hin beekneen illee irratti shira xaxanii abo. Dhagaye dhagaye lubbuyyee. Wayi. Wayi sitti himaa eendifamaa wajji rakkatan ollaa dhaqatan jette Oromoon naaf fati walirraa fagoo jiraate Finfinnee ga jiraatte har'aan ka'ee makiinaa seenee dhufu. Ah, Okay? taate dubbiin teenya dubbiin olumaa. Jibbitu Jibbitu jaalattullee leenca maal gootu. Nage keessa. Baay'attullee. Ah. Amma booda laala na dhagaye. Amma booda laa gastii kiyya seentee amma booda faatii jettee maqaa dhooftee wal talaaqne ila. Kasiif jedhee kiyya qaba. Ani sin beeku. Ani viidiyoo mooraalni sin dhaamin. Ani viidiyoo banee ofitti godha. Kan kee sin Viidiyoo beeku. banee ofitti godhaan. Wal hin beeku. Inni ofirraa baasee ani ofitti godha. Mooraalni sin dhaamin. Ani amma reefu waan Ayyee godhaa. inni seeta mute irraa yeroo intinii jedhu ani Finfinnee hin dhufaa inni fagoo jira dhaq dhalas. Kun amma carraadha. Amma viidiyoo baran bola qimta kan guinni wanta ka amma sirrifachiisu meen baay'ee. Na dhaga'i. Ani amma isaa kanarraa kaasee amma booda sitti hin barreessu. Natti hin barreessin. Wanni anaafatti qabnullee dhume. Jaalattee mi amma gumaa? Timaatimtitti haa. Alhamdulillah wal nyaatte yaa rabbi yaa rabbi ammallee wal nyaachisiin hin dandeettaati. Jaalattee mi amma? Laa akka du'aa inni godhu jira yaa rabbi wali kaasi jee. Waa lama wal kaana asitti maratta narratti maratta ani deemi amma waan biraa. Dhugaa wallahi qimta kanatti hin dhagemne an fatiin gizee haruunaa fi fatii walitti hin buusin. Dhugaa rabbi fi Dhiisi, dhiisi, maal amartii inni firaa baasa fi ati Jechuun maal jechuu? Fatii dhabuu hin barbaadu jedha. Asiin immoo afaan mi'eeffattee gumaa malee jiraachuu hin danda'u jetta. Namni kun akkamitti Dhiisi, jiraachuu dhagaa. danda'a? Inni shaantaadha. Inni shaantaadha ka saa feete bantee saa feete cuftu yaaki. Dhiisi Ilma bakka dhiiraas dhiisi nama bara kabaja nama garaa muradhe. Tiyyu manaa wayyaa aguma kophaa Amma jiraachaa inni ture sana. Miira keessa seenee yoo block sin godhini mee namooma isaatu hin shekkaane. Ani si hime garaa Block yoo na godhe maali addunyaa waa block na godhe maali block na godhe maaltu na irrata maaltu na hidhame innaa ati amma bakka ati Kana bilaala moo barbaadaani wal fixaa kunu wal fixee wal wal fixee lollochiisin alhamdulillaahi wal Maal wal lololchiisin jedhaatiin block nama an amma bee dhiisi kophummaa kee naa wayya kenu ka waliin jiraataa ture umurii meeqa nagahan. Assalaamu alaikum. Ka jaalate beeka gubaa jaalala guyyaan naga yooma hamtuun galgala galuus gadin ciisu garaan gaggala yeroo meeqa fiigee qabadhe ulaa jedhe. Okay. Ana wanni bilaashatti jidduu keessanitti maqaan na waamamee si waliin maqaan na waamamuuf hin jiru lubbuyyee. Arabishaan haala kanaan akkanatti fufnaan fattaa dhugaa siin jedha, xiqqoo turtee biroo siin jechuuf deemti. Maal ama naan jetti ree? Anamma bar anamma bee taraa xabbaaqii kuni jaarkaanii bishaanii fi Laani fatu ala alguma ati Ana fidoo qoy walitti ana qoy qoy Ani si fatuma gaafadha. kiyya naa wayya dhisi baqa fatuma kiyya Ani naa mee wayya. si dhageeffadhaa qoy ana mircaa maan irratti adeemsista qoy ati mindinnoo qoy. Ani fatuma kiyya naa wayya lubbuyyee. Ishi laali. Laal Ulaagaa ati barbaaddu Amma yoo gara si siin jedhamtee jennaan gara kiyya deebita. Gara naa yoo waan jedhamte gara na barbaaddu deebita. narraa yoo dhabdu immoo inni akka filannootti maa qabattaate ilma dhiiraa. Maali? Ani waan ati barbaaddu yoo siif guute gara kiyya dhufta. Inni immoo yoo ani si aarse yoo kaayyoo kee bakkaan siin gahini isa deebita jechuudha. እሱ እኮ ኦፕሽን መሆን የለበትም። ሪዘርቭ መሰለሽ እንደ ወንድ ልጅ እኮ ነው። Innaa maa akkana na gootaan? Diskoortii maa na gootu? Oo shaanxaa wayii seete ka isaa feete shittoo keessaa fudhattee isaa feete itti qolloftee biraa deemtu. Waay. Innifamaa wajji guma salaamu alaikum guma. Ta'uu hin qabu. Inni Waliin yoon diruu deemna maayik wara abbaan balqaaba. Guma Wali si salaamu alaikum. biruu miti. Lubbuyyee jedhaartaanii mi amma an Finfinnee jiraatti dhaqaa jetta. Amma kasi gaafadhu. Ha? Dhugaa rabbi guma salaamu alaikum si gaafachuu fedha. Dhugaa ati Finfinnee jirta? Ee wallahi. Rabbi si harka. Ilala. Wallahi jedheen sobani ka du'e. Ani addunyaa kanarra wanti ulfaatu si dhabuudhaami. Ani sobura si dhabuu filadha. Hin sobu jechuu barbaadeeti. Baay'ee nama Boojii alhamdulillahi boojii ilaalaa rabbii keessanii jedhaa intalli timaatima. La ilaha illallah. Asli sobaan. Ilaahi ilaahi Anillee hin dhabu. ilaahi naman ganne maqaa kee 99 si kadhadhe rabbii kiyya kadhadhe Yoo ati takka na hin dhiiste dhabe. Akkamiin si dhiisa beektaa? Gaafa ati Itoophiyaa galte si dhiisa waan jenne haasofnee maal jenne na dhiisii gaafa san si dhiisa. Amma haala kanaan oona irratti illee shangoote ani wanni godhu garaan jabaadhu. Yoo Jedhamti arafisha. shanillee yoo narratti Guma affatii kiyya naa wayya wara balqaaba guma. Shanillee yoo narra darrabde Live irra moo jirtu keessaa kana moo? hanga ati galtutti gara biyyaa ani sin dhiisu maal goota. Homaa miti. Taraa eeggadha. Taa'ee. Asli Sorry. taa'ee kottu. Anaan balleessi lubbuyyee. Taa'ee Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ani hin argin illee arge. Kottu taa'ee. Ay dhiifama naa godhe adda fi dafi naa godhe dhiifama. Kottu inni itti maatimii tiyya kottu tii godhaa kottu. Jalaan gannattuu tiyya. Galbi timaatimii. Ebanne ebanne ganneetuu tiyyeedhaan. Ani akkanan jedhuun osoo na jaalatte. Laa laa ammati guma dhisi wallahi. No, si dhiisuu miti kaa ani bar garan Fatii hin jechuun danda'u. fatii jechuun warra Ani balqaaba garan akka hin nama danda'u bar. fakkaatitti. Dubbiin Fatii dhibba si jechuun argachuu fi dhagaye si dhabuu fatii osoo hin jechuun akka taane obboleettiin hayaata akka jaartiin intala hayaata dubartii waa fatii intalli jechuun waan kabaja waa hunda keessaa keessatti isiin himee malu fatiin hin qallatu. gadi ba'ee ganneetu akkami jedha. Laala Dhagaye amma waan Inni baraan daza. laala. Na godhaa artama na qabbaa artama laala. Laal Amma fatii jechuun fatii na jechuun akka qabbaa. nama takkaatitti akka obboleettiin naa yaada hamtuu xiyyeeffadhu hattaa yoo na somaan Obboleettii ijoollee ta'e. obboleettii. Ee akka Waa mara obboleettii. kiyya qaba. Amma na qabbaa jirti amma na dibaarti amma na Na qabbaa. fixachiisi gumaa na dhagaye. Fatii jechuun waa mara kiyya hamtuu xiyya hangam takka fudhatudha hangam takka agartee abbaa fedhaa fedhaa yoo waccu abbaa fedhaa fedhaa dhiisu akkaataan inni itti guutu akkaataan inni itti faayidu akkaataan inni jiru biyya ormaa tana keessaa biyya xiyya galee faayidu naa yaadaa jechuudha. Mee abbaa fedhaa akkana naa yaadu agartee miidiyaa kanarratti cuftii walumaa gad na oofuu malee na wacee. Maal jechuun namaa yaaduun egaree namaa milkii namaa hawwuun akka jijjiiraman namaa jaalachuun gannayituu naman jechuudha nama 1100 irratti kun miira Laa keessa sin rakkoon galchu. qabu. Laa Amma waan waan kaatee fedhee dhiifama gaafate san teetteen taa'ii seenaa lafa ciisii seenaa amma waan dhaabattee reef laa dhiifama hin gaafate seenamu san. hin seenamu hin seenamu hin seenamu Oh waan my fedhaa naan God. jiru. Oh my. Waan Akkas fedhe yoo taanaan naan bakka jee niin wal fudhadhaa arrabsaatuma faffachaa jiran fayyada. jechuudha. Na qabbaate amma ati mirca bahuu dhabde lubbiyyee. Waan kana an amma shakkii biraa keessa na seensista. Filannoo maal irra adeemsistaati ani Ani waan mangistii takkaa sitti mafatisha waan mangistii takkaa. basabbase na see taane mootummaa. Namni irra guddaan maal naan jedhu wallahi warra bisaa an amma bicaan takka isiin basaasee namnummaan akka fatii si yaadu warra balqaa basa. Ooyi ooyi timaatimii na dhagaye timaatimii amma naan maal lalta na dhagaye waan siin jedhu. Fatiyyeen bakka amma waan jecha teette saniitu onnee teetan akkanatti 180 nageessan jettu ani yoo adda baane illee 80 ga'ee 50rraa. 30 taatin jettu. Kam inni jechi sun naa qabadhu achitti. Irra deddeebi'ee.